In the name of Allah, the most gracious, the most grateful, the most merciful. Peace and blessing of Allah be upon our Prophet Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. وبه نستعين على أمر الدنيا والدين. صلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. All my brothers, all my sisters, all our managers, all our representatives, and all our members, those who are seated in different corner and center of the world, as well as those are working together on Islamic religion, those only Islam tied us together with each other. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Let my Muslim greetings will arrive every of you at the place you are through the air. Obboleeyyan tiyya ta dhiiraa ta shamaraa amiirran teen hayyoonni teenna hundi keessanuu miseensonni keenya cufti keessan maasha Allah baga jiraattan baga rabbiin guyyaa har'aa kanaan isin gahe ammas rabbiin umrii teessan keessa barakaa isinii haa kaahu. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. This is the gift of Allah. Today also we will come back to our programs. Our today's program is program 4. Before entering to our programs, I would like to ask you, every of you, a question. The reason behind that is I was missing my class in the previous week. As everybody can know, there is a lot of challenges on this world. There is a lot of challenge on the life of the world. So for a few challenges, I cannot able to be punctual. I was not on time in the last week. Obboleeyyantii kabajamoo hayyoontiin sagantaa torban dabre irratti rakkoowwan haala jiruu duniyaa tana keessan nama mudataniif rakkoo salaa xiqqoo takkaaf yeroo irratti argamuu hin dandeenye yeroo kiyya kabajee sagantaa dhiyeeffadhe isiniif gadhiisuu hin dandeenye waan ta'eef xiqqaa guddaan keessanuu dhiifama. Afalullah. So, as everybody can remember, on our previous program we have seen noun and we completed the noun, and also we have seen some example of the noun. I hope everybody of you clear with the noun. Every of you have got some clue of the noun. Akkuma beekamu obboleeyyan tiyya sagantaa keenya kan dura darbe keessatti maqaa waan jedhamu guutuu walumaan laallee xumurree turre, fakkeenyota muraasa wajjin laallee turre. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Our today's program is pronoun. We have learned noun. Now we are going to learn pronoun. Nounii fi pronounii garaagarummaa inni qabu hojjaan baafnee laaluuf tadeemu jirra. Before going to see the difference between noun and pronoun, let me define noun. Everybody of you can know the meaning of pronoun. Pronoun is the word that refers place, things, and peoples. Isn't it? Akkana fakkaata. Maqaa jechuun jecha nama, namoota yookiin bakkeewwanii fi meeshaa wantoota ibsuu jennee jirra. But pronoun is a small word that takes place of the noun. Walumaa galatti, let me come to our today's topic. What does mean pronoun? As I prepared the definition of pronoun, seems like this. Pronoun is a small word that takes place of a noun. Kana jechuun pronounii jechuun yookiin bakka bu'oota maqaa warri jedhaman jecha xiqqoo tahee bakka maqaa bu'uudhaan gahee yookiin qooda maqaa kan fudhatanidha.
we can use pronoun instead of noun. This means we replace this pronoun in place of noun. Yeroo hedduu haala haasawa keenya keessatti keeyyata garagaraa keessatti waliin dubbii garagaraa keessatti wanti nu fayyadamnu pronounii kana bakka nounii buufnee jechaadha. Jecha xiqqaa kana bakka nounii bakka maqaa buusnee fayyadamna. For example, halal. Pronouns are words like he, she, they, you, ours, we, themselves, mine, yours, I, me. Warri jedhamu kunniin pronoun. Yoo kana gara afaan Oromootti hiine he jechuun isa, she jechuun ishee yookiin isii, they jechuun jara, you ati, ours jechuun kenna, our jechuun kenna jecha walumaa galatti waan inni inni possessive abbummaa yookiin abbummaa qabeenyummaa ibsa. We jechuun nu, themselves jechuun isaanan yookiin isaan mataa isaanii san jechaadha. Ummata namoota jechaadha. Qaama kee qaama third person singular isa jedhamutti dhufna inshallah. Mine kiyya, yours keeti, I ana, me anaaf jechaadha walumaa galatti. When we see the definition of pronoun by afaan Oromoo, walumaa galatti pronoun jechuun jechoota bakka maqaa bu'uudhaan qooda yookiin gahee maqaa fudhatanidha. Kanallee jira fakkeenya isa, ishee, jara, ati, keen, nu, isaan, isaanan, isaan yookiin isaanan, kiyya, keeti, ana, anaaf yookiin naaf jechaadha. For example, mee akkamitti akka bakka maqaa buufnu waliin halaallu. Pronounii kana bakka bu'oota maqaa kana bakka maqaa buufnee hima yookiin keeta keessatti akka fayyadamnu wajjin halaallu. For example, do you like Ethiopian president? Namni tokko siin jedha. Do you like Ethiopian president? Ethiopiyaa mootummaa prezidaantii mootummaa Itoophiyaa ni jaalatta. Prezidaantii Itoophiyaa ni jaalatta jedhee tokko si gaafata. Asirratti maqaan yookiin naawni maal ibsa? President ta'uu kana hin dagatina. Garuu bakka prezidaantii kana maal buufnee deebii akka deebisnee wajjin dubbannu laaluuf itti deemu jira. Do you like Ethiopian president? Yoo namni tokko siin jedhe no, I don't like him. Lakki ani hin jaaladhu isa. Isa jechuun amma maa inni him jechuun it's a pronoun. We use instead of president. Osoo garuu him waan jedhu kana fayyadamuu baanne I don't like president jenna. I don't like president waan jennuuf maqaa kana osoo pronoun hin jiraatini we repeat noun many times. Osoo pronoun hin qabaatin jechaadha. Bakka bu'oota maqaa kana osoo hin fayyadamin jiraatini in our sentences hima keenya keessatti we repeat noun. Itti aansee he is an illegal government. He jechuun leen asirratti pronounidha. Inni mootummaa abbaa irreeti. Kajedhu kun osoo he jechuun kun jiraachuu baate president is an illegal government. Sorry, there is a double word of is. Asirratti jecha lama wal fakkaatu jira dhiifama dogoggoraa fi walumaa galatti he is an illegal government. Osoo garuu bakka president jedhu kana he buusuu baanne walumaa galatti waliin dubbiin kenna maal fakkaata? Do you like Ethiopian president? Yoon tokko siin jedhe I don't like president jetta. Him bakka jedhu kana isan jaaladhu bakka jettu kana I don't like president jetta. President is an illegal government. He is inni mootummaa abbaa irreeti bakka jedhu kana president is an illegal government jettee lafa keessa jechaadha. Garuu pronounii waan fayyadamnuuf he, him jennee asirratti dhumarratti he love only himself. He love only himself. Sorry. He love only himself. Himself jechuun kunillee matama isaa yookiin ofuma jaalata ka'e kunillee pronounidha. Kanaaf pronouniin nu amma as keessatti ilaalle fakkeenyaaf akka afaan Oromootti yoo hiine mootummaa Itoophiyaa ni jaalatta jedhamtu keessi gaafate ani hin jaaladhu. Ani ka'e kun pronounidha. I jechuun pronoun that we use in place of your name. Bakka maqaa keetii buustee ka dubbattu jechaadha. Ani jechuun pronounidha. Inni mootummaa abbaa irreeti. Inni ka'e kunis prezidaantii kana prezidaantiin mootummaa abbaa irreeti ka'e kana inni ka'e kunillee pronounii ta'a.
ofuma qofaaf yaada ofuma yookiin himself wanni jedhu kun illee pronounidha walumaa galatti. Let we come to the detailed explanation of pronoun. walumaa galatti mee haala gadi fageenya wajjin ilaalla. For detailed explanation dhiifama bifuma nootiidhaa wajjin ilaalaa jirruuf keyboardiin irratti bayaa deema. walumaa galatti pronoun on a singular bakka bu'oota maqaa qeenxee irratti maal fakkaatan waan jedhu wajjin haalaallu. The first person kana jechuun namni tokko homa mataa ofii yoo ibse. The first person nama tokko faayichaan ai fakkeenyaaf matama kee irra fudhu ani yookiin naaf waan jedhu ana yookiin naaf waan jedhu fakkeenya keessatti haalaallu. As object, as subject and as object kana jechuun wanta ati raawwattuu fi wanta namni si raawwatu jennee bakka lamatti hojjaan qoonna. Subject jechuun ka ati raawwattu, object jechuun ka namni siif raawwatu yookaan sirratti raawwatu. As subject jennee wanta ati raawwattu hii haalaallu. I will come online at 4 p.m. inshallah. Kana jechuun ani online sa'a 4 irratti online ni dhufa fedhii rabbiitiin. Online irra ni dhufa fedhii rabbiitiin. I will come online at 4 p.m. inshallah. Kana jechuun ani sa'a 4tti online irra ni dhufa fedhii rabbiitiin. Yoo jette kuni maa inni subject jechuun waan ati raawwattu raawwataa jechuudha. Akka raawwii ati raawwattutti ka raawwatamu yookiin kan namni sirra raawwatu yoo laalle walumaa galatti osoo bakka raawwataa san hin gahin subjectii objectii bira osoo hin gahin akka subjectiitti yookiin akka raawwataatti pronoun keessatti maal ta'e ani yookiin I yookiin ani afaan ingiliffaa keessatti I ka jedhu pronounidha. Ani ka jedhu akka hima raawwataa raawwiti raawwatu keessatti ani jechaadha. Fakkeenya itti aanu. Will you chat with me online at 4 p.m. Mee himu kana jijjiira. Would you chat with me online at 4 p.m. Yeroo tokko siin jedhe ati sa'aatii 4tti torarra argamtee na wajjin haasoyta. Na wajjin na jedhu kun bakka bu'aa maqaati. Na jechuun fakkeenyaaf Abdallah maqaa kiyoo isin ibse ati sa'aatii 4tti torarratti argamtee Abdallah wajjin haasoyta. Abdallaan kun eenyu ana yookiin namataa kiyya jechaadha. Kanaaf na wajjin haasoyta bakka jedhu kanatti walumaa galatti afaan ingiliffaa keessatti pronoun maal ta'e will you chat with me ana jechaadha. Na wajjin jedhu kanaafi afaan oromoo keessa dhufne immoo na hiika me jedhu na ta'e jechaadha. Walumaa galatti pronouniin hima kana keessa me or na islaashin kun or jechaadha. Sararri dalgaa kun isiniif haa galu. Keetiyaanu would you borrow to me some cash today? Namni tokko siin jedhe. Would you borrow to me some cash today? Ati mallaqa muraasa naaf liqeessita. Wanti jecha kana na yookiin naaf jedhu kana kaafideef walumaa galatti pronouniin third person singular keessatti first person singular keessatti nama qeenxee tokko qofa jechaadha. Nama mataa ofii yookaan waa'ee isaa haasa'u keessatti kana wajjinillee dubbiin goonu yookaan nama ofuma nama gaafatu jechaadha. Asirratti fidee jira. Ana yookiin akka saabikaati namni sirra raawwatu jechaadha. Raawwii namni si raawwatu yookaan sirratti raawwatu na yookiin naaf waan jedhu isinii haa jira. Sababa saniif bakka hima kana keessatti hima lammaffaa kana siin fide. Would you borrow to me some cash today? Ati maallaqa muraasa naaf liqeessita har'a yoo siin jedhe walumaa gala pronouniin maal ta'a? Akka afaan ingiliffaatti me isa jennee fi akka afaan oromootti immoo naaf bakka bu'aan maqaa naafiin sun eenyu simaaf jechaadha. Matama kiyyaaf yookiin anumaaf jechaadha maqaa kiyya sun dahin naaf waan jedhu san ofiisuu barbaadaa jechaadha. Third person singular nama lama qeenxee jidduutti jechaadha. Namni lama fakkeenyaaf nama wajjin wayita haasa'u isa gaafadhee innis na gaafatee wayita nama wajjin haasa'inu you ati yookiin akka raawwataatti you jennee lafa kenna yookiin akka afaan oromoo you jechuun ati akka namni si raawwatu yookaan sirra raawwatutti akka afaan ingiliffaatti you jenneetuma lafa kenna. Garuu akka afaan oromootti si yookiin siif jechaadha. Akka ana yookiin naaf jedhu san akka namni si raawwatu yookaan sirratti raawwatutti si yookiin siif jechaadha. Fakkeenya halaal as subject yookiin raawwata akka ati raawwattu raawwii keessatti fakkeenya yookaan akka ati gaafii nama
gaafattuutti yookaan ofii raawwii gochuuf deemtuutti did you participating on our group? Do you participating on our group? Ati garee kenna irratti hirmaataa jirta. Do you participating on our group? Yoo jette do you yoon suni ati yookiin waan akka raawwataatti ati hirmaataa jirta jechuu ibsaa jechaadha. Fakkeenya itti aanu pronounio asbiran tarree pronounio isin ibsee you afaan ingiliffaatiin you yookiin ati garee ati ka'ee dhukun pronounii ta'a bakka bu'aa maqaa ta'a jechaadha. As object yookiin akka raawwataatti as object raawwii namni yookaan sirra raawwatu yookaan ati namni nama wayii irratti raawwatu jechaadha. Please believe that our religion blocks you from the haram. Please believe that our religion blocks you from the haram. Obboleessoo kana amani amantaan kenna haram irraa si dhorkeera. Nama tokko yoo jette nama kanarratti maaltu maal irratti raawwataa jira jenne amantaan muslimummaa akka inni haram irraa dhaabatu irratti raawwataa jira. Inni amantaa irratti raawwataa osoo hin jirre amantaa muslimaa irratti raawwataa jira akka inni haram irraa of qabu jechaadha. Walumaa galatti rikoodina dheerateera. Please believe that our religion blocks you from the haram. Obboleessoo kana amani amantaan kenna haram irraa si dhorkeera. Bakka jedhu kanatti pronouniin you yookiin si dhorkeera jechaadha. Kaawwala you yookiin ati hirmaataa ta'u jedhu kun ammoo si dhorkeera jechaadha. Third person singular. Nama sadi namni lama waliin taa'ee waan nama sadaffaa wayii taasisu hoo maal fakkaata jedhu. He inni she isheen it inni jechaadha. It jechuun meeshaa yookiin wantoota kan ibsudha. Akka raawwataatti jechaadha. Akka nama raawwatamaatti yookiin irratti raawwatu yookiin isaaf raawwatuutti him isaaf her isheef it isa jechaadha. Third person singulaariin kuni yeroo kamiyyuu first person singulaarii waliin wal fakkaata. Nama tokkoon jechaadha. It isa jennee akkas lafa kennaa jechaadha. He inni jechaadha. For example fakkeenya kana he yookiin him jennee isaa kennu. Akka raawwataatti he akka raawwatamaatti ammoo him kan jedhu kana jechaadha. As subject yookiin raawwataatti how does he working on a Muslim Sharia? Inni hagam dalagaara shari'aa muslimummaa irratti yookiin shari'aa muslimaa irratti pronouniin he or inni isa jedhu kana jechaadha. Bakka bu'aan maqaa inni yookiin he kan jedhu kana. Akka raawwatamaatti yookiin waa isarra raawwataa jiranitti jechaadha. Muslim Sharia was been a good road for him. Kana jechuun shari'aan muslimummaa karaa gaarii isaaf ta'eera. Maaltu karaa gaarii isaaf ta'e shari'aa muslimaatu karaa gaarii isaaf ta'e. Isaaf jechuun kun amma bakka bu'aa maqaa for him jechuun isaaf jechaadha. Walumaa gara pronouniin him or isaaf waan jedhu ta'a. Example for she or her fakkeenya ishee yookiin isheef kan jedhu kana haalaalu. As subject akka raawwii tokkootti when she come on our reading yoom dhufti isheen cidha kennaaf yoom dhufti jechaadha. Walumaa galatti pronouniin she or afaan oromootti yoo deemine ishee jechaadha. Akka raawwatamaatti yookiin waa isirratti raawwatan ka ta'u taate yoo fakkeenya ilaalle excuse me how can I contact you with her? Dhiifama akkamitti ishee qunnamu yookiin akkamitti ishee haa qunnamu waan jedhu. Ishee jechuun kuni namni isirratti raawwatee yookaan isirratti isii qunnamuudhaaf isii wal argee wajjin haasa'uudhaaf fedhii waan qabuuf how can I contact her? Her kan jedhu kuni walumaa galatti pronounii ta'a jechaadha. Her yookiin isii waan jedhu kun. For example for it jechuun wantoota yookiin meeshaalee kan ibsudha. Quran is the rule and regulation of Muslim. Kun hima tokko haa jennu. Hima kana keessa Quran seeraa fi heera muslimaati. As subject akka raawwata yookiin raawwii tokkootti. It gave kun havidha. It have certain Jews. It have certain Jews. Inni Jews 30 qaba. Walumaa galatti it kan jedhu kuni yookiin inni Jews 30 qaba kan jedhu pronounii ta'a. It yookiin inni pronounii ta'a jechaadha. As object yookiin akka namni raawwatama yookiin irra raawwatu jechaadha. Sorry, how can I get it? Akkamitti haa argadhu Quraana dhiifama? Akkamitti haa argadhu isa? Quraana kana jechaadha. Quraana maqaan Quraana. Garuu isa gadhuun pronouniidha bakka bu'aa maqaati. Sorry, how can I get it?
dhiifama akkamitti isa argadhu jedhee tokko isa gaafate akkamitti quraana kan argadhu sin jedhe walumaa gala isa ka'ee dhuguun quraana bakka bu'aa jechaadha. Pronouniin it yookiin bakka bu'aa maqaa isaa jechaadha. Kanaaf obboleeyyantii sagantaan keenya kanarraa waa'ee pronouniitii kana fakkaata. Garuu pronouniin kun hin xumuramne. Kan hafu pronoun on a singular pronoun bakka bu'aa maqaa qeenxee irratti ta'ee possessive and reflective abbummaa waan tokko waan ofii ibsuu irrattii fi of ibsuu irratti maal akka inni fakkaatu inshallah we will see in the next program, as well as we left within a pronoun on a plural. Kana jechuun pronoun bakka bu'aa maqaa kuni cimdii wantoota cimdii irratti maal fakkaata. Fakkeenyaaf no, isaan, wantoota baay'ee kan irratti maal fakkaatu inshallah we will see together in the next program. So until that, before concluding our lesson, let we see some what does it mean? Some keywords. Where I put it. Sorry. Tormar nega takka fisini ahidu. Sorry, for today I do not have pronoun keywords. I cannot arrange keywords. Walumaa gala keyword isa muraasa wanta silaa jedhamu hin xumurre. Kanaaf every of you, excuse me. So for today, let we conclude our lesson on here. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.